Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Itiyoo Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabanii dhiyaanne kan sanbaraan geenyu ta'a. Oduu waliin an Abdii Milkeessaa ta'ee xumuraatti nu waliin tura. Naannoo kibba Itoophiyaa godina Gaamootti balaa tasaa mudateef mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti Siinodoosii dhaabbataa irraa ibsi gaddaa kenname. Guraandhala 2 bara 2018 aanaalee godina Gaamoo sadanitti sababa balaa sigiga lafaa fi lolaan lammiilee keenya lubbuu isaanii darbuu gadda guddaadhaan dhageenyeerra. Amma ammaattis bakki gahan kan hin beekamne mana jireenyaa isaaniirraa kan buqqa'anii fi manni isaanii jalaa kan manca'e lammiileen keenya hedduun jiraachuun isaanii ammoo gadda keenya jabaa taasiseera. Sababa balaa uumamaa rifachiisaa fi laphee nama cabsuu kanaan lammiilee keenya lubbuu isaanii dhabaniif nu Itoophiyaanota qofa osoo hin taane jireenya dhala namaaf lubbuu kan qabu hunduu gaddeera. Sababa balaa tasaa uumama kanaan lammiilee mana jireenya isaaniirraa buqqa'anii fi manni jalaa manca'ee itti fufiinsaan akka of danda'aniif tattaaffii taasifamu hundaaf hawaasnii fi dhaabbileen gargaarsa taasisan hunduu deeggarsa isaaniirraa eegamu akka taasisan qulqulluun Siinodoosii waamicha dabarsa. Waaqayyo Gooftaan balaa tasaa mudateen lubbuu isaanii kan dhabaniif boqonnaa lubbuu akka kennuuf maatii firoottan fi uummata biyya keenyaaf jajjabina akka nuuf kennu yeroo hundaa kadhanna jechuun Siinodoosiin dhaabbataa ibseera. Oduu wal fakkaatuun eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaan qulqulluu Siinodoosii gadda isaaniitti dhaga'ame ibsaniiru. Godina Gaamoo aanaa Gaachoo Baabaa ganda Maazoo Doyisaa Laakaa aanaalee Boonkee ganda Yallaa akkasumas aanaa Kaambaa ganda Baaltaa keessatti rooba cimaan balaa lolaa fi sigiga lafaa mudateen lubbuun obboloota keenyaa 30 darbuu isaa akkasumas magaalaa Arbaa Mincii fi naannoo isheetti guutiinsa laga Kolfoo fi Sigootiin qabeenya irratti manca'iinsa guddaan gahuu isaa yeroo dhageenyu gadda guddaatu nutti dhaga'ame. Balaa tasaa kanaan lubbuu obboloota keenyaa darbuu fi qabeenyi manca'uun isaa mana kiristaanaa keenya baay'ee kan gaddisiise ta'uu ibsaa. Miidhaa ga'e kanaan gadda guddaa nutti dhaga'ame maqaa keenyaa fi maqaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan ni ibsina. Obboloota keenya balaa kanaan lubbuu isaanii dhabaniif Waaqayyo Gooftaan lubbuu isaanii qulqulloota abboota keenya kanneen akka Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoob bira akka nuuf boqochiisu yeroo mara ni kadhanna. Maatii fi firoottan isaaniif ammoo jajjabina ni hawwina jechuun gadda isaanii ibsaniiru. Akkasumas eebbifamoo Abuna Eeliyaas hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Gaamoo fi naannoo isaa Goofaa fi Baaskeettoo gadda isaanii ibsaniiru. Sababa balaa tasaa kanaan lammiilee keenya lubbuu isaanii dhabanii fi miidhaan qabeenyaa irra gahe jiraattota naannichaa fi mana kiristaanaa keenyaaf gadda guddaadha. Maqaa biyya lallaba keenyaa fi maqaa uummata kiristaanaan gadda nutti dhaga'ame ibsina. Balaa kanaan lammiilee keenya lubbuu isaanii dhaban Waaqayyo gannatatti nuuf haa boqochiisu. Maatii fi firoottan isaaniif jajjabina akka kennuuf ni kadhanna. Waaqayyo Gooftaan uummata keenyaa fi biyya keenya rakkoo hamaa irraa nuuf haa eegu jedhaniiru. Sirni awwaalcha barsiisaa Zalaalam Wandimmoo Bitootessa 3 bara 2018 Kaatediraala Teessoo Galataa Qulqulluu Sillaaseetti raawwatame. Barsiisaa Zalaalam Wandimmoo yookaan Walda Samaat bara 1969 dhalatanii guraandhala 28 bara 2018 addunyaa kanarraa boqotaniiru. Waggoota 49 biyya lafaarra jiraatan kanatti barumsa amantaa fi barumsa addunyaa seeraan kan baratan akkasumas namoota rakkatan magaalota biyya keenya adda addaatti argamaniif gargaarsa hedduu taasisaa turaniiru. Kana malees baadiyyaa hanga magaalaatti biyya keessaa hanga biyya alaatti wangeela lallabaa kan turanidha. Sirni gaggeessaa fi awwaalcha barsiisaa Zalaalam Wandimmoo sagantaalee garagaraan mana kiristaanaa Dabra Saaleem Boolee Madaanalamitti sagantaan kadhannaa fi hiikamaa taasifamuun dirree masqalaatti sagantaan wangeelaa dubbisuu faaruu abbootii fi faarfattoota dilbataan seenaan jireenyaa isaanii dubbifamuun akkasumas ergaan eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot karaa eebbifamoo Abuna Maatiyoos eegaa olaanoo tamsaasa miidiyaalee EOTC fi EOTC Afaan Oromoon dubbifameera. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii gama isaaniitiin kan miidhamne nudha. Barsiisaan Zalaalam gara jireenya isaa bara baraatti deemeera. Egaa maal jenna tajaajila akkasaa akka nuuf kennu kadhachuudha malee jechuun gadda itti dhaga'ame ibsataniiru. Sirna gaggeessaa kana irrattis liqatu Gwaan Lubataa Gaayit Addala barreessaa olaanaa gumii dhaabbilee amantoota Itoophiyaa eenyurrattiyyuu ba'aa ta'uu dhiisuuf akka qulqulluu Phaawulos dunkaana ofiisaa hodhachaa tattaaffii ofiitiin mana kiristaanaa kan tajaajile faaya mana kiristaanaati. Akka eesaa hangafummaasaa ittoo misiraatiin kan hin jijjiirre caalattiyyuu akka Yaaqoob na eebbistu malee sin gadhiisu jechuun waaqa isaa waliin jaalalaan kan falme nama jabaa ture. Waaqayyo ati tajaajilte lubbuu kee hammannaa Abrahaam
Yisaaqii fi Yaaqoobitti haa boqochiisu. Nutis hojii kee hordofnee cimina kee fakkeenya taasisnee qajeelummaan wangeelaa fi dhala namaaf akka hojjennuuf nu haa gargaaru jechuun ergaa isaanii dabarsataniiru. Akkasumas gamtaa lallabdoota biyya lallaba Finfinnee fi abbootii garagaraan ergaan darbeera. Sirni awwaalchaa kunis bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa, eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Siinodoosii, eebbifamoo Abuna Qoosxoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Salaalee, eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa, eebbifamoo Abuna Maatiyoos eegaa olaanoo dhaabbata tamsaasa miidiyaalee EOTC fi EOTC Afaan Oromoo, eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaa Mu'aaz Xababaat, Diyaaqoon Daani'el Kibrat, gorsaa gama hawaasummaa muummee ministeeraa Liqat Guhaan Lubataa Gaayitaa Addalaa, barreessaa dhaabbilee amantoota Itoophiyaa, hojii gaggeessitoota adda addaa, bulchitoota raddaalee fi kawaalotaa, hayyoota mana kiristaanaa akkasumas faarfattoota hawaasa kiristaanaa fi maatii fi firoottan isaanii hedduun bakka argamanitti haala kabaja qabuun raawwatameera. Xumura irrattis sagantaan gaggeessaa fi awwaalchaa eebbaa fi kadhannaa eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan goolabameera. Haaromsi mana qulqullummaa Kawaala Tulluu Humnaa Qulqulluu Gabri'eel Qullubbii hojiitti akka seenamuuf waliigalteen raawwatame. Baroota dheeraaf osoo hin haaromfamiin kan ture ijaarsi mana qulqullummaa Kawaala Tulluu Humnaa Qulqulluu Gabri'eel Qullubbii akka haaromfamuuf kallattii eebbifamoo hojii gaggeessaa waliigalaa eebbifamoo Abbaa Saawuroos kennaniin caalbaasiin bahee dorgomtoonni hedduu dorgomaa turuun isaanii ni yaadatama. Bifuma kanaan faayilli dorgomtootaa ilaalamaa kan ture yoo ta'u, dhiyeessii qulqullina qabuu fi gatii madaalawaa kan dhiyeesse dhaabbanni koonistiraakshanii Aadur kan mo'e yoo ta'u, guyyaa kanattis eebbifamoo hojii gaggeessaa fi eebbifamoo barreessaa qulqulluu Siinodoosii akkasumas aangoonni olaanoon mana lubummaa waliigalaa bakka argamanitti koonistiraakshiniin caalbaasicha mo'ate ifa baheera. Eebbifamoo hojii gaggeessaan waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroos qondaalli Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar kallattii hojii kennaniin hojiin kun hojii mana Waaqayyoo ta'uu isaatiin eebba guddaa kan itti argatan waan ta'eef dhaabbanni koonistiraakshanii Aadur kun hanga adoolessa 19 bara 2018tti hojii kana sadarkaa qulqullina olaanaadhaan xumuruu akka qabu kallattii hojii kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaan qulqulluu Siinodoosii dhaabbatichi itti gaafatamummaa kana hojii mana Waaqayyoo waan ta'eef of eeggannoo guddaan waan barbaachisuuf hojichi yeroo gabaabaa keessatti xumuramuu akka qabu akeekkachiisaniiru. Xumura irrattis dhaabbanni koonistiraakshanii Aadur itti gaafatamummaa itti kenname kana bifa milkaa'aan akka ba'atu dhaamuudhaan waliigalteen hojii mallattaa'e sagantichi kadhannaa fi eebba abbootiin goolabamee jira. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.